nuti oromummaan keenya dhaloota ammoo hin jijjiiramu. Foontu foonii dhiiga. Lafee keenya muranis nu dhabamsiisanis walumaan dhumna. Abaawoo ta'uun keenya hin oolamne. Erga dhalanne Oromoo taane. Oromoo ta'uun keenya abaawoo ta'uu keenya. Reefki keenya kaleessa lafarra harkifame haannetti dhawame. Geessee lolii farda luugana kamne maa gogsita yoo buule allayyaatti si gata. Geessee lolii farda luugana kamne maa gogsita yoo buule allayyaatti si gata. Samachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'itti lubaan gadaa dhiisnee bulluqubaa. Samachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'itti lubaan gadaa dhiisnee bulluqubaa. Waadaganne jaarsummaan akka malee waan onfuru of eeggadhu malaan si gurguru. Waadaganne jaarsummaan akka malee waan onfuru of eeggadhu malaan si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan onfuru of eeggadhu malaan si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan onfuru of eeggadhu malaan si gurguru. Waadaganne waadaganne afatu waadaganne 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 afatu waadaganne. Galatooma kan jiraatudha. Obboleeyyan keenya dhibdee biyya teenya keessa jirtu tajriba dhoofita sammuu teenya dibbee halkanii guyyaa nyaata wallaalle. Alhamdulillahi rabbil aalamiin waan qabnuun wajjin tiraa deebinaan qabnu guututti ilmaan Oromoo bakka jiranirraa kan bakka biraa biyya alaa jiru kan biyya keessa jiru xiqqoo guddoo nama waan qabuun akka bira dhaabbannu ijoollee bira. Deeggartuun takka lolaa dhaguu biratti gaara seenu takka horii takka qalamaan bira dhaabbachuu sadii kana arragaa taayini keenya waan nu godhe irraa boodatti deebinaan qabnu obboleeyyan keenyaaf illee dhaamsawanii erginuu fi akka boodatti hin deebine bira dhaabbannee xiqqaa guddaa keenyaan dhiira dhalaa keenyaan wal kaafnee akkaanii fi bira dhaabbannee gabrummaan hojjetan ofirraa buufnu suniin dhaamsa godhaaf guututti ilmaan Oromoodhaatiif kan xiqqaan jenne guddaan jenne. Biyya magartuu Mustafaatiin jaama. Guddaa galatoomaadha. Duraan dursee warri biyyoota keessa jirtanii warri biyya alaa jirtanii hundi keessanuu akka nagaa fayyaa. Wanni inni dhaamuu barbaaduuf qeeroon keenya biyya keessa jirtaniis biyya alaa jirtaniis hundi keessanuu cimtanii saba keenya cinaa dhaabbachuu qabdan waan qabdan hundaan gargaaruu qabdan. Nutilleen isin cinaa jirra jennaan waraana bilisummaa Oromootiin bakka hundaa bakka jirtanii jajjabaadhaa isin cinaa jirra. Galatooma. Gangiyyaa Shamsii Birootiin jedhama. Duraan dursee assalaamu alaikum isiniin jaa kan ala jirtanis kan mana keessa jirtanis ilmaan Oromoo bira. Itti aansee yaadni keenya yaada keessani jechaa yaada lammataa ammoo nuti Oromummaan keenya dhaloota ammoo hin jijjiiramu. Foontu foonii dhiiga. Lafee keenya muranis nu dhabamsiisanis walumaan dhumna. Abaawoo ta'uun keenya hin oolamne. Erga dhalanne Oromoo taane. Oromoo ta'uun keenya abaawoo ta'uu keenya. Reefki keenya kaleessa lafarra harkifame haannetti dhawame. Kanneewwan akka warra Mustafaa Harawwee. Kanneewwan akka jaarraa abbaa gadaa adoo qabsoo kanaaf iyyuu lafee isaa dhabame. Akka elemoo qiltuu warra akka Ali Usman haannetti dhawame reefka kee qollaali jedhame haadha itti waamame. Kanaafuu har'a isinii wal arguun koo guddaa gammachuu guddaan na keessa dhageema lafee abbaa keenyaa itti dhabne obbolaa Oromiyaaf ergifne haadha keenya itti dhabne dubarri keenya itti gudeedame lafa kanarratti hanqatamne har'allee qabsoo adda bilisummaa Oromoo qaamaan biraa yaanuus dirraan biraa deemnuus bakka jirrutti qabsoo rooga qabsoo sadeeniin yookiin shananiin isin bira jirraan isiniin jaa if dooba hin deebinu dhabamnus walumaani. Jiraannus walumaani qabsoon keenyaas walumaani itti fufa yoo dhabamne numa dhabamna warra kaleessa maqaa ol dhabbii jaamee
waldhabbii baafate kan wallaallee maqaa isaanii dhiifne kana adoo hin ta'in adda bilisummaa Oromoo ta'uun keenya hin hafu. Maaliif kan dhalatu warra qeeroo adda bilisummaa Oromoo bikka fudhanii qoodee nuti isinii abbaadha jechuun barbaade. Garuu abbaan qeeroo adda bilisummaa Oromoo duris qeeroon adda bilisummaa Oromooti. Maqaa dargaggeessa juun kaabaa wadda wallaale ka onak itti baafamne onak sunarraas numa hin jijjiiramne. Maqaa keenyaas hin jibbinu kan dinni nu baase ammoo hin fudhannu. Maqaa keenyaan dhaalmaya fudhatu jaraa hin hayyamnu. Yoo jiruun jiraatte maqaa keenya kan nuti arra lafee itti cabsine caakkaa boraafannee wasana yaabbanne san namni itti fayyadamuu hin barbaannu. Kanaafuu isinirra dheeradheetiin jira yeroo gabaabaatti deebina ilmaan Oromoo marti kan biyya keessa jirtanis kan biyya alaa jirtanis bilisummaa hodha je'ee namni namaa kanu hin jiru. Afaan qawweetiin alatti Oromiyaan hin bilisumtu. Galatooma. Geesse lolii farda luugaan kamne maa gogsita yoo fuule allayyaatti si gata. Geesse lolii farda luugaan kamne maa gogsita yoo fuule allayyaatti si gata. Zamachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'itti lubaan gadaa dhiisnee hin bulluqubaa. Zamachaan dhufee seenaa haaromsi gurmaa'itti lubaan gadaa dhiisnee hin bulluqubaa. Waadaa gannee jaarsummaan akka malee waan malaan si gurguru. Waadaa gannee jaarsummaan akka malee waan oofuru. Ofee gadu malaan si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan oofuru. Ofee gadu malaan si gurguru. Jaarsummaan akka malee waan oofuru. Ofee gadu malaan si gurguru. Waadaa gannee. Afachuu waadaa gannee. Waadaa gannee. Afachuu waadaa gannee. Waadaa gannee. Afachuu waadaa gannee. Waadaa gannee.